Hindu'ugoonni warri capha sabaa waliin kalee caphan, warri lubbuu qaalii saba ofiif dhaban, warri qomoo ofiif bakka gaarii qaban, warri baraa waggaan faarfatu dhaloonni ni boqota malee du'een du'ugoonni. Guyyoonni dheeratee lakkaa'us baroon fooniin dhokata malee du'een badugoonni. Keessattuu fakkaattiin gaarummaa simboo waloominaa, guugeen nagaa baatu gucni qaroominaa, simboon aartii keessaa fakkeenyi namummaa, yayyabaan jaalalaa barsiisan gamnummaa, urjiin Afrikaadhaa dhaaltuun alii birraa, qaxaleen qacaleen goottan goota irraa, ifaan lixaa ifee angaasuun maccarraa, kan sabaaf of laatee ta'e abbaan carraa. Guddaan hundirraa margee lixa shaggar irraa, qaanqeen hanga'an akka biiftuu birraa, du'een badu inni maqaan boolla irra. Eeyyeen fakkaachuu danda'a Oromootatti du'aa, inni du'es erga boolla bu'es warra miira hin qabne kuma bakka bu'a. Eeyyeen dhugaa Rabbii isa du'e caala warra hin qabne qalbii. Fakkaattii gootummaa Hacaaluu Hundeessaa, teessoon kee guddichi onnee sabaa keessa. Si yaadata firri kee kan dhiyoo fi kan diidaa, kan barri hin diigne ijaarratte siidaa. Baraan maqaa kaasee yaadata dhaloonni, yeroof boqota malee du'een du'ugoonni. Eeyyeen du'een du'ugoonni.